Egaa akkuma jette sanii bakkuma jirtanitti hunduu xinnaa guddaan qabsaanis hunduu walumaa galatti ani simbira ganamaa nu bira galgala hundi keessanuu baga nagaan ooltan baga nagaan bultan baga jiraattanii hin jedha. Dura uummata kiyyaa kanan jechuu fe'u waa'ee miidiyaa kana laalchisee ammas baay'ee akka barbaachisaa ta'ee fi keessumaahuu miidiyaa kana amma Eertiraan odoon hafin akka addaan qoodachaa jiran akka humna biraa ganda kililii Amaararraa aktivistoota biyya alaa biyya keessaa walitti qabanii haala haaratiin akka ijaaramaa jiran miidiyaa akka baay'ee barbaachisaa akka ta'e jarri akka itti fayyadaman namni keenyallee kan hubachuu qaba. Kanuma ta'ellee haa ta'u miidiyaan jabaachuu qaba. Lola jabaadha karaa miidiyaatiin kan deemaa jiru. Waa baay'eetu ijaaramaa jira. San yeroo biraatti irratti haasofnu. Xoosii kan jennu kanarraa egaa. Dura dhuguma dubbachuudhaaf Abiyyi namni jedhamu kuni fe'iisaa bakkaan gaachuu fi akka nama dhuunfatitti. Fe'iin tiyya akkamitti bakka geechi kan jedhu san immoo seenaa biyya sanii qorachuu ture. Kun immoo miidiyaadhaa fi ejjennoo biyyi sun maal keessa akka dabarte addunyaan maal dhaga'uu feeti. Gandi sun immoo miidiyaa hirkatee egaa wayyaanii cabdee booda humna kamtu qabaa kan jedhu san irratti hirkateeti kan deemaa ture. Namni keenya kan akka gaariitti hubachuu qaba. Takka diinni waa badaa ahoo namaa qopheessee Waaqayyo immoo san karaa gaariitti jijjiira. Nu keessa ta'ee nu keessa dhokatee wanni Oromoon alaa qabdu san akka sammuutittis akka qabeenyattis akka dhaabatittis akka warra loluutis waboo dabalatee Asmaraatti odoon hafin hundumaa walitti qabee galche. Bakka tokkotti galuun suni haala tokkoon galuun suni karaa wabootiin gaarii yoo nu ta'u karaa sammuu namaatiin akka individualitti ani dabalatee hin jedha. Anu of keessa gadi laalu odoon bilisummaa kiyyan kenne gara manaa kara biyyaatti deebi'uu sani. Ani akka Juhaar fa'aa jechuudha amma akkatti qabsoo haala amma kanaa. So maaliif galchee yoo jenne to'achuudhaaf qa'ee dhanga'ee golatti galchee balbalatti cufee amma sirreeffatutti amma keechumaahuu COVID-19 odoo dhufuu baatee amma eleekshina san haala sanii akka gaariitti biyya san qabatutti kanaaf galchisila ummata. So kana taanan maal nu sobuu ture akka ummataatitti Abiyyi officially waa tokko jechaa tura. Innis gaafuma siidaa Minilik yookiin immoo galma Minilik san aadaa isaaniitiin gaafuma dura kursii san irra taa'u waa'ee Minilik kaafnan Oromoo keessaa gungumiin kaanan isin obsaa jarattii tana waan kana sammuu keessa waan jiruuf jarattii tana gammachiifne karaa qabsiisuu fi kan jedhu nuu himu. Kan qofaa miti namicha tokko Jeneraal Asaaminoo gaafa du'u Amaarra kana akka mufanne itti sossobachuudha jedhee maatii kiyya haadha kiyyaaf maatii kiyya Ameerikaatti kan galche sababa kanaaf jiree taasisee ture. Nuun immoo asitti waan jedhe Oromoon jecha san haa yaadatu. Maatii tokko qaba waa lamaaf Ameerikaatti ergee garasitti waa tokko jedha garanatti waa tokko jedha akkasi. Sanuma jechuudha kana fakkeenya fi kanan kaasu. So sanirraa kan ka'e biyyi suni Minilik namni Minilik jedhamu kun eega biyya san Oromoo cabsee sabaaf sabloota san cabsee haala kanaan eega Itoophiyaa ijaaree booda akkaataan itti ijaaramte hundee sanirraa ka'ee itti faarsuutti gale namichi. Fe'iin Abiyyi akka nama tokkootitti akka dhuunfatitti immoo nugusa ta'uudha san qaanyii takka malee irra deebi'ee birraan haa dhufe kuni
waan hin taane akka daa'imaatitti himate irra deddeebi'ee. So Oromoon nugusa ta'uu kan hin feetu. Sabni biraa nugusa yeroonillee jalaa dabre hin feetu. Kana kan fe'ii qabu biyya san garuma ta'e waruma ta'e akkuma ta'e jedhee jedhu ganda yookiin warra Minilik ijaaree fi uummata Amaaraa qofa jechuudha biyya san keessaa. So isaanitti hirkachuun isaa dirqama, isaanii faarsuun isaa dirqama, miidiyaa irra kan jiran isaa fe'ii isaanii kan himuu danda'an isaa Oromoon haganan faarsuu miidiyaan keenyallee haquma san hima malee waa'ee dimokiraasii taasaa malee waa'ee fe'ii taasaa malee parsanaa igoo kalchii akkana hunoo nama kana irra deddeebi'ee waa'ee sanii haasa'u isaan maxxirkachaa dhufe jechuudha. Sunii akkuma beektan kana balaa fidee jechaadha. Xoosii akkuma jennu kana xoosii kana fidee jechuudha. Maaliif xoosiin kun dhume? Tokkoo fi 9 taane jechuudha. Yookiin even 9 states bakka inni dhufu amma 10 taane 11ffaaf deemna. Amaaraa fi kan hafe hunduu addaan qoodame jechuudha. Ammas baay'inni keenya akkuma agartan kana hammumammee kan biraa kan Sidaamaa Dabuubaa ta'u akka Dabuubitti gaafa san kan jiru Sumaalee amma election keessa illee hin jirre duratti kan kaafte kanaafi wanni hunduu waan kana jalaa deebi'uu qabnaan wanni inni fe'ii sanirraa deebi'urra achumaan itti fufe jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti eenyummaa isaa kan mul'achaa dhufe kan kanarraa ka'e. Minilikit ijaaree akka Minilikittan bulchaa ani nugusaa haala saniinan deema kan jedhu sun sanirraa ka'e balaan inni fide immoo hunda caalaa balaan inni fide isumaa fi keessumaa uummata Amaaraa amma akka malee miidhaa jira jechuudha. Hunda caalaa Amaaraa miidhamaa jira. Siidaa Minilik tokko Abiyyiin siidaa san dura Noobeelii mo'atee addunyaa tana gubbatti namni haga isaatu beektee seenaa Itoophiyaatti ulfina akkasitti argatee hin jiru. Dachii fi samii Washington DC waan yaadnu ara dhaquu hin danda'u. Kaleessa ammoo istaadiyama keessatti as hoteelaa miti convention centerii keessatti Dubaayitti, South Africaatti, Paarisitti istaadiyama bananiifu jechuu kiyya. Arra carraan san hin jiru namichi kun nama Nobel Prize mo'e. Eega ammoo siidaa san dhaabe boodatti isaa fi Amaaratti waan tole natti hin fakkaatu. Inni illee salphate irraa addunyaa kana hundarratti ajaa'ibe. Yoo Amaara kan fudhannu taane akka sabatti bololanii beetee siidaan sanii fi masaraa keessatti Abiyyiin akkanatti isaan kan shurruu godhuu kana waan guddoo waan dhugaa sahanii ammoo lakkaa inni akka sangaa masqalatti isaan gabbifataa ba'e jechuu kiyya lola ammaa kanaaf. Lola ammaa kanatti galchee lolli kun amma informationii biyya keessa irraa dhuferraa Amaarri barana lafa hin qotanne hin facaafanne. Akkana jechuun lola kana boodaa'u beela ajaa'ibaatu isaan eeggataa jechuu kiyya. Waa takka oruu isaanii keessa maasaa beetee qotachuu hin dandeenye lolarra jira. Nama 4.5 bikka inni bu'e hin beeku Aganyoo Tashaagar. Kana qofaa miti. Mana barnootaa kuma xiqqaaqinna anastanya industirii kabeetee yuuzii almost nama miliyoona dhiyaatu keessa hojjetaa turan 19,000 oliitu gubate dhabame. Qabeenyi isaanii saamamaa jira. Nama miliyoon tokko oliitu naannoo Daseetii fi Walloo keessatti beela'ee jira. Amma odoo ta'anii herrega kan hojjetani. Amaarri maal fayyadamee Abiyyi maal fayyadame jaanii odoo jarri lamaan kun nafxanyaa fi Abiyyiin odoo ta'anii xoosii kanarraa eenyutu irra miidhamee jennee keenye Abiyyi yoo xiqqaate muudame nugusa torbaffummaa san hagam takka irra turaan beenu malee siree isarratti bahee jira. Amaarri ammoo manaa bahee jira. Mee akka yaada keetitti ummanni kuni akkuma kitaaba isaa keessa jutti irkabnaa manbarii beetee nama jibbitu waan inni jaalatu itti haasawi citaa dura qabiitii harkisii qarrarra gayisitii
gaddar biidhaadha. Jechuu dandeenya amma Abiyyiin Amaara qilatti dhuguma akkuma jette sanii dura namichi kuni Abiyyi gaafa dura aangoorratti dhufu san addunyaan waa'ee Oromoo kan hunda caalaa keessumaa ejjennoo Oromoo hin beekti. Uummanni keenya akka miidhame hin beekti. Uummanni kuni akka aangoodhaan malu hin beekanii. Keessumaahuu Oromoo himatee qeerroon haala sanii falmatee akka dhufee fi akka mootummaan jijjiirame vaayolensii tokko malee harka ol qabanii odoo du'anuu akka qeerroon jijjiirama fide Eurooppiyaan yuuniyen haa ta'uu Ameerikaan haa ta'uu addunyaan warri ollaa haa ta'uu takka takkaan beekan. Ani namni tokko dogongora keessa Nobel amma Nobel gaafa fudhatu san dogongora jedhee yaal inkaareejii inni uume gaafsan fe'ii of keessatti qabee asmaraa wajjin nageenyi uumame kan jedhu hunduu kan galeef Oromoon saba guddaadha nageenyi uuma dimokiraasiin uumamuu hin danda'a aangoo wanni jedhamu kuni hagana rakkinni bara wayyaanee ture sun bara Oromoo kana hin jiru jedhanii yaadanii turan. Keeniyaa hoo yaadattan jara keenya Keeniyaa hoo yaadattan Keeniyaan marfii 21 dhukaafteef maaliif mallasiin goone nama hundaaf hin goone Oromoo wajjin Keeniyaa jechuun magaalaa keessatti amma Kaayiroo baankii kan jiraatu akkuma jirutti amma isooroo ga'utti moyyaaleedhaa kaasatti Oromoo biyyi sun keessatti Oromoon ormaa kan jedhani duraanuu kan beekaman biyya Oromooti. Ulfinnii fi gammachuun itti dhagaame gaafsan akka ollaatitti wajjin jiraachuudhaaf sodaa muranii biyyi sun nagaa argachuudhaaf kabajaa fi ulfina uummata Oromoodhaaf qaban san agarsiise mootummaan Keeniyaa. San hundaa fudhate. Namni kuni odoo fuula Oromootti garagalfachuu baatee eenyumallee odoo ta'e eenyummaasaa ani amma akkasin yaaddan kanatti yaadu. Namni kuni sila bara baay'ee ulfinaan ummanni xiqqaatee xiqqaatu sabaaf sabloonni biyya sanii waggaa 27 biyya ijaaramte san fe'ii 91 ofii fe'uma ganda kanaati jedhee diiguudhaa carraaqii godhuun fe'ii ofii itti dabalatee sani dogongorri duraa kan inni balleesse. Hunda caalaa namichi akka nama tokkootitti of miidhe. Ulfina dhabee dhuma saammoo hin beeku. Forashoo akkaataa kanaan itti fufe balleessanii fi yakkinni amma biyya irratti fide kan odoo qofa rakkina biyyaa qofa odoo hin ta'in international criminal courtitti in dhiyaataa jiruusaa achitti dabarsa kan jedhu ani kanan yaadu akka nama tokkootitti jalaa bahuu hin danda'u namichi mataa waan jabaatuuf. Egaa kan akkasitti haa fudhan. Ani ummata Amaaraa hoo yaadu takka takka nan gadda ummata sanii. Amaara hoo jenne nuyi ummanni Amaaraa Gojjamiif Gondar keessa jiraatu sun dhuguma dubbachuudhaaf ummata hiyyeessa ummata waan itti jeemaniif kaadireen bara baraan fe'ii isaa malee fe'ii isaanii itti himaa ummata sanii miidhaa ganda gandatti geessitu kan hubadhaa. Har'a Itoophiyaa san keessatti Amaara hoo jedhan eegumsa addaa barbaadan akkuma beektan kan Beenishaangul keessatti rakkina qaban Oromiyaa keessatti rakkina qaban jedhanii xiyyan Dabuub keessatti sanuma Sumaalee keessatti sanuma ummanni kuni viiktamii siyaasaa biyya Itoophiyaa kan jedhamtu sana ummanni homaa harkaan qabni kun they are victim. Viiktama kan isaan godhe immoo eenyu hoo jennee xinnoo laalle qubattoota warra jennuun kana warra mootummaa kana nuti ijaaree Minilik irraa kaasee jedhee lafa keenyarra bal'inaan Finfinneerra warra jiru kana warra eenyummaa isaaniitiin didee eenyummaa isaanii didanii eenyummaa isaanii biyyaa wajjin nuti ijaaree kan jedhan Itoophiyaa tanaa wajjin walitti hidhanii eenyummaa keenyallee balleessuu warra fe'an kana warra miidiyaa harkaa qaban
warra qabeenya biyya sanii dafanii saamanii gaafa biyya ijaarsan amma fakkeenya Finfinnee keessa gaafa bara abbaa lafaa han jedhan sani mana 15 mana 20 abbaa kantiibaa san jalatti jira ganduma kan gandi kuni lakkoofsan duraan xiqqoo turan garuu qabeenyanii fi propagandaan wan guddataniif ummata Amaaraa hoo jenne immoo afaan Amaaraa wan dubbataniif ummata sanitti irkatan jechuun ummanni suni har'a miidhaa hamaa keessa kan seen they are become to like a victim guddaa kan ta'e ummata Amaaraa. I feel very sorry personally jara kana maaltu ta'e mee hundi keessanuu akkuma hubattan kan ummanni Tigree maal qaba ummanni Oromoo maal dhabe maaliif ummata Tigree irratti duule dargiin Mangistuu Hayilamaariyaam innis akkuma ideoloojii Mangistuu Hayilamaariyaamii fi ideoloojiin Abiyoot Kaasaa tokkichuma Itoophiyaa takkitti tan ijaaru morman of mura Mangistuun isuma jechaa ture jechi isaaniitillee tokkichuma Itoophiyaa takkitti ijaaruudha bamaddamar filosofii walitti xinnaanis maraatanis fayyaalessis hundumaa walitti qabu eenyummaa namaa dhabsiisanii so warri Tigraay maaliif itti duulan hoo jenne qabeenya fi muka amantii isaaniitii muka amantiin Tigreetii fi amantiin warra seentiraal keessa jiru Itoophiyaa takkitti tan tokko lolli kun lola amantiitii muka lolli kun lola qabeenyatii muka lolli kun lola eenyummaan immoo Oromoo fi Tigreen eenyummaa isaa jiraachuu fe'an hunda caalaa so dura jara kana cabsuudha akkuma amma federal system hoo jenne systemni suni eenyummaa keenyan kan walitti hidhame waan ta'eef furmaata biyya sanii kan ta'u kanuma qofa jenne waggaa 27 namni eenyummaadhaan wal bira jenne amma Ameerikaan daftee dammaqxee biyyi tun jiguuf deemti ummanni eenyummaa isaan ijaaranii waggaa 27 walitti qabanii Mallas Zeenaawii kan jedhu bara 27 kan jiru dafanii dammaqiina sanuu kan uumeef jarri waan beekaniif so jara kana cabsuudhaaf kan itti game jarri kun eenyummaa keenya ejjenna kan jedhani duri sun kanuma jechuudha ammallee lolli kun ummanni kan beekuu qabu loluma dur Minilik kaasisantu ammallee deemaa jira malee sanii adda kan godhun jiru so Oromoo irratti kan duulaniif Oromoo kan saamaniif Oromoo kan gadi qabanii eenyummaa cabsaniif dura lola eenyummaa waan ta'eef Calanqoo irratti soo lolle biyya Hararitti kan deemu Tuulamni kan buqqa'e wannumti hunduu Oromummaa balleessuun Itoophiyaa ijaaru Tigree balleessuun Itoophiyaa ijaaru haaqni jiru kan malee miishina addaa wanni Itoophiyaan har'a የዘር ማጥፋት ሰኚ ነማ balleessuudhaaf kan jedhu kun warni Tigreetti duulaniif waan tokko illee hin jiru jiroo jette naahin na yaadachiise qabeenya qabu ለጠመኔ መግዣ እንኳን የላቸው jedha Mangistuun illee wanta kan jiru kanum dhugaadha xiqqoo yeroo maasaa bada gaafii hedduu si qaba yeroo ammaa tana keessatti jarri sadeenuu beetee waan keessaan baane keessan seenne hidha tokko xoosii siidaa Minilikiin wanni seente eenyu Amaarri lola dhumna keessa seenan irraa deebi'u injifachuu illee hin dandeenye bar lola keessatti moohame jettee harka kannattee nagaa harkachuun of baraaruun illee toftaa tokko beekan akka amma argaa jiru kanatti Amaarri waan harka kannachuu deemuun fakkaatu Abiyyiin waan lola dhaabuu deemuun fakkaatu TDF tajilbiibbachuu deemtuu miti xoosiin Noobeelii immoo ka Eertiraa harkisee lola kana keessatti make amma qaamni sadeen kun lola kana keessaa karaan itti ba'an jira Eritiriyaa Nafxanyaa fi Abiyyiin dhugaa dubbachuudhaaf amma gootti kanan quba qabu personally an kan quba qabu Abiyyi keessumaa European Union illee amma torban sadii yookiin torban lamaa ho'i tafamma
maaqab kan jedhan kana irratti buusuuf surmaa akkuma jirutti. So inni kan fe'uu fe'u kan godhuu fe'u daddafee lola kana caccabsee namni tokko tokkos ammas kan iyyaa jiran dafiitti lola kana xumureedhanii. Lola kana hin xumuraa torban sadi keessatti yeroo gabaabaa keessatti hin danda'u guyyaa gabaabaadhaaf deemi. Lolli kan dhumuuti. Hawwiin isaanii garuu odoo fixeeoo addunyaan amma tole jetti. F-16 boombuma darbee wanuma fe'ellee yoo fixe addunyaan amma iyyaa jira already too late. Lolli kun. So inni lola fixuu hin danda'u. Eertiraa dabalatee Amaara dabalatee Abiyyi hireen isaan qaban maalinni dhuguma ittiin hin fayyadamu namuu mo'achuus hin danda'an. Lolli Amaarri akka mo'achuu hin dandeenye Tigree wajjin hodhume lolli Oromiyaa keessa gadi dhufa, Dabuub keessa gadi dhaqa, Sumaalee dhaqa. Tokko jechuudha. Ummata kana hundaa mo'achuu qaban Amaarri mo'achuudhaaf. Already namni keenya Oromiyaan amma itti aantee akka gaariitti qophaa'aa jirti. Sanuma lolli. Maaliif nuyi jaraa wajjin dhaabbachuu feene? Jarri kuni saamicha malee lolli amma deemaa jiru kunis nu walallaallatu. Wamoon itti qophaa'aa jira. Uummanni keenya itti qophaa'aa jira. Qeerroon itti qophaa'aa jira. Sumaala diddee rakkina hin qabdu. Gandi Sumaalee akkuma amma Shimallis achi dhaqee xinnoo duratti hin kaafna gara biraatiin yaanuuf danda'e qophaa'aa jira. Dabuuf sanuma Amaarri hoomiyyuu mo'achuu hin danda'u. Maal godhuu qaba amma? Lolli itti aanu kun amma Amaarri kan himatu kan zayita Central Bank irraa namichi faabrikaa zayitaa saliixa hidhee achi kaa'u lafa san Walqaayit. Amaarri maaliif deemu? Walqaayitii fi Finfinneen tokkichumaa beeku. Lolli Walqaayitii irra deemuu fi lolli Oromoo fi Amaara hedduu deemu Finfinnee magaalaa Finfinnee tokkichuma. Eenyummaan keenya achi jarris eenyummaan biyyi teenya tan jedhanii Walqaayita argachuu baannan uummanni Tigree akkuma ammaa kana balballi cufaadhaa jechuudha isaan. Jireenyi isaanii baduun isaanii nama bahuu hin danda'an seenuu hin danda'an. Lafti immoo kan isaanii akka seenatitti. So lafa isaanii deeffachuu qabanii yookiin dhabamuu qaban. Oromoon survive godhuudhaaf Finfinnee deeffachuu qaba. Magaalaan teenya nu deebi'uu qabdi. Morally exist wanuma ta'eefuu Finfinneen Oromoodhaa deebi'uun dirqama yookiin Oromoon hin dhabamne malee akkuma isaan jedhan kana nu dhabamsiisan malee hin danda'anii odoo danda'anii Finfinneen Oromoo jalatti deebi'uu qabdi magaalaa ta'e. So jarri kunis akkasuma lololli xaanu eechi odoo sanuu mootanii Finfinnee sin dhufa jechuudha. Itoophiyaa takkittii tana bulchuudhaaf. Constitution seerri fi heeratti biyya sanii haa jijjiiramu jechaa jiran. Jijjiiramuun kun akkam haa diigamtu federaal siistemii tan hindi haadiistii kan jennuuf kanaaf. Kan hundee mootanii hin danda'an. So dhumarratti maal ta'uuf deemu? They have to give up. Homaa opshina biraan qaban. Humni biraa saba Itoophiyaa dabalatee humni biraa Ameerikaa addunyaa wajjin wal lolaa jiranii kanas beekadha. Akkaataa cabsaa jiran beeka. Akkaataa mummuraa jiran jalaa beeka. Lolli kuni lolli qawwee hamma Amaaraa miidhe. Lolli beelaa kan caalaa in millions miidhuftaa akkuma duratti kaaftee sana. San keessatti dhufa. Amma balballi hoo cufame the only way in and out Ethiopia Airlines an jedhan kan portiin qabnu be landlocked biyyattiin akkuma beektan kan hundi keessanuu. Har'a propagandaan airline Itoophiyaa irratti deemaa jiru gurra nama qabachiisa. Waan dur obsan san bineensa Afrikaa irraa guuree akka qabeenya Afrikaa akka Chaayinaa irraa guuraa jiru. Competition business beek airlines jechuun. Somehow gaarii ture airlines in Itoophiyaa. Amma hoo competitive wanni ta'an kun airline biraa kan ollaatu kan Afrikaatu dabalatee 5-star keessa offer kan goote Ameerikaan bineensa Afrikaa Chaayinaatti kan guuraa jiru airline kan.
wanni dhoggaa ta'e lolchiisuu meeshaa waraanaa kan guuraa jiru airlinesii kan. CNN hoo laalte, Aljazeera hoo laalte, miidiyaan jiru hundu amma fokus godhan kuni balbala cufuudha jechuudha akkuma Tigraay irratti balbala cufu. Chaayinaan piroojeektii adda addaa korraapshinii adda addaa waan qabduuf mootummaa bira ejjechaa jirti. Raashaa hoo jettee qawwee gurguratti malee gargaarsa waan jedhamu liqii waan jedhamu hin jiru bira. So amma biyyi tuni akkaataa cilee ta'aa jirtu arga. Hunduu namni hubachuu kan qabu. Birriin Itoophiyaa namni birrii qabu amma hoo gamna ta'e baankii keessaa baafatee waa bitachuu qabu. The only survival miliyoona tokkoo qabaattee hafa ofii amma kan qabu. Kanaaf Oromoon illee hin gurgurin qabeenya kee wanuma ta'e horii birrii Itoophiyaa tanatti hin jijjiirin kan jennuuf kan maaf. Namni kan hubachuu qabu. Raftee hoo kaate boru waan har'a 10 buttu boru 20 ta'e already biyyattii keessatti. Doolarri kaleessa hoo biyya jirru 40 har'a 70 seeni black market irratti. Vaaliin birrii hammam akka gadi buuti. Odoo qabdu homaan qabdu jechuudha. Sababa kanaa kan ta'e keessumaahuu qotee bulaa amma kan lola oofaa jiru ganda Amaaraa keessatti. Qotee bulaa. Milishaa faannoo makalakaan baqachaa jira. Lafa isaaniitti irratti kan deemaa jiru lolu. Maal nyaatan boru gandi kun. Addunyaan immoo hunda caalaa kan beektu because of them. Amerikaa siyaa'een takka takkaan beektu. Ahadishtii godhuu fi Royal King addunyaa tanarratti Ingilaand illee yoo fudhatte har'a simple malee kan deemaa jiru warri royal family biyya bulchaan jiru akkuma beektan kan addunyaa san bira dabarte biyya sanin beekan akka jigna eegan Itoophiyaa tana kan akka jaraa kennuuf odoon ta'in biyyi akka hin ceeqamneef. So kanaan walitti qabatee namni kun odoo har'a dhuguma gamna ta'e odoo sammuun isaa bal'aa ta'e taa'ee handhee siikee for his survival. Taa'ee haasawuu qofa. Omaa opshina biraatiin illee qabanii garuu san godhuudhaa qophii mootii jedhee tayyaadaan akka nama tokkotti. Ambo amma dubbiin torbaan sadii jettu tuni lola duraan qabbanaawee amma haarettu kaafte jechuudha. Duraan Ameerikaan haasawaa jennaan warri Tigreellee bikkoo jirutti dhaabbatee warri waraanni Abiyyilleen akkasumatti jechuudha. Lolli kun xiqqishoo las jedhee ture jechuudha. Gara lachuunu waa caqasaa turan keessaa hoo haga inni muudamu kana Abiyyi waan haaree ammaaliin gabbahaa waan nagaya haasawaa waa hedduu Tigrees caqasaa jirti jechuudha. Nuufacha yeroo ammaa tana keessatti ammoo wanni argaa jirru inumaatu murannoo wayii takka argaa jirta. Odoo jarri beetee qoqqobbiisan guutuutti narra keenyeen wayyaanee tana danda'u cabsee barbadeessee dadhabu ammoo laaffisee gara maritti dhufaa waan jiru tokko hin fakkaattu. Yoo kana ta'e egaa teekniikilii lolli amma booda namni dhumuu ta'a jechuudha. Lolli haga ammaa turerra lolli akka malee badaadhaa akka beetee nama kompitiishina shaampiyoonshiippiidhaati. Itti bahan beetee xumurri lola kanaa qaama lamaa irraa kamtu sarvaayiv ta'eefuu ifa ta'uu ta'a. Abiyyiin odoo qoqqobbiin san hin dhufne yaalii maayyiidhaa godhuudhaaf waraana amma kaampii waraana 6 keessa guutanii jiran. Nama hedduu ol fi deema already lola fofokkotaatu naannoo daseetti illee himamaa jira. Mee kanarratti akka Amboo urgeetti lolli kun qabbanaa'uu irra itti cimaa jechuu dandeenya. Dhugaa keeti akkuma jette san namni kuni signaalee adda addaa agarsiisa. Tokko keessaa maandeetii gaafan muudame gaafan aangoo dhibbatti rikognaayizii argadhe gaafa sana waa murteessuu danda'a kan jedhu harka lafaatiin haasa'aa ture. Kanaaf jarri illee rakkina hin arganii
ammallee they didn't make like straight decision to correct language. Kana sita kana god akkana si goon jechaa jiran Ameerikaa dabalatee. Ammallee torban sadii kan jedhan European Union namni kuni dammaqinaa laata xinnoo fuulii amma kaabinee isaa wanuma hunda isaa hoo godhate karaa nageenyatitti deebi'aa kan jedhan sammamii of keessaa qaban. Argitee ta'e dubbiin kan oo'ite keessumaa nama torba United Nation warra hojjechaa fi jiran biyya keessaa seera malee ari'inaan hundumaa qaana'ee hundumaa arrabsa. Warruma Ameerikaa dhaqee wan gaarii dubbachuu fe'e kan wan gaarii godhuu fe'e kan sababa tokko qaba. For some reason namni kun mataa waan jabaatuuf hundumaa ofirraa achi qaba. Jarri deebi'eetuma immoo guyyuma guyyaan itti jabeessaa dhufe jechuudha. Kana kan jiru akkuma jette sanii jarri kan takka takkaan quba qaban. Qawwees akkan arganne meeshaa waraanaa akkan arganne dura amma tokkoffaan kan dura dhaabbatan san. Namni kuni Oromiyaa keessaa haa ta'u ummata kamuu haa ta'u ji'a sadi leenjisee walitti qabee akkuma nama galaana irra yaasee ummata kana ummata keessumaa ummata Tigree dhaabsuuf hin danda'aadha gaafiin. Tokko addunyaan argaa jirti durattis kaasee dubbii kana hin danda'u mo'achuu hin danda'u. Hin naqaa jarri hamma ta'e meeshaa qabanii hin fixanii zawwarastu kam jarri qawweedhanuu itti bahan ummata kan fixoo ta'e to save the people akkuma Rwanda iddoo kanatti dhufe jechuudha. Amma kan moohatu ummatatu lolaa jira malee Tigraay yoo jennu be amma leenji ammalee ummatatu lola gandatu lola inni illee akkuma jedhe san bahee ummatatu akka galaanaan irratti yaa'e Tigraay seenuu hin danda'u. Daameejiin inni fidu ganda Amaaraa keessa kan jiran kana amma walloo kan lolaa jiran kana illee hoo xinnoo achi kan dhiibu ta'e hamma kana namni dhume Tigraay seenee survive godhuu waan hin dandeenyeef ummata fixootti qabimmoo addunyaan harka qabattee ilaala. So mo'achuu hin danda'u. Ana sani kan natti mul'ata. Yaaddoon namaa hin jira. Nama baay'inaan ergee kan caalaa fixuu hin danda'a. At the end of the day ofuu isaa immoo kuni baay'ee hamaa itti gaafatamu balleessaa amma godhaa jiru kanaaf. Gaarii mee tana keessaa baanuu tan amma uummanni illee abdiidhaas eeggataa jiran keessaa waa'ee muudamaa fi muddama nafxanyootaati. Abiyyiin mootummaa haaraa isaa moggaafatee jira. Kaabinee isaanillee raggaasifatee. Ammoo olmayni paarlamaa guyyaa duraa san keessatti fuulota haaree illee agarree jira. Namoota muraasa abanirraa akkanumatti illee I think Alamuu Simeellee achi keessatti waan argina fakkaata. I don't know miseensa paarlamaa ta'uu oolu dogoggoruu baadhe keessaa'uu Haggaasaa Ibraahimillee for sure. Mee wanni Abashaa irra waccisiisaa jiru maali jechuudha. Paarlamaa kana keessa amma alatti hedduudha irraa boo'aa jiranii. Keessaa'uu waan beektee Haggaasaa irraa warri Addis Ababee akka malee wacaa jira akka malee boo'aa jira. Petitionallee mallatteessanii namni kun aangoo irraa bu'uu qabaa waan jiru already kaampiin naftanyaadhaa hedduudha wanni jechaa jirti. Mee waan si gaafadhu Haggaasaa kana ni beekta. Qaawaanillee nama wal agartanii dogoggoruu baadhe. Haggaasaa har'aatu isaan aarsee moo Haggaasaa kaleessaa isaatu isaan aarsee naftanyaa kamtu Haggaasaa kam jibbe jechuun Haggaasaa har'a PP ta'e moo Haggaasaa kaleessaa san. Gaafii gaariidha. Dhugaa keeti qabsaa'onni Oromoo hoo waa hojjetan hoo waa dalagan
Oromoodha hoo waa godhan akka hamaatti jibbaman kuni kan beekamu. Gaafa Amaarri si jaalate leencotu jedhee siraa jecha kan gaafa si faarsan wayitu balleessa jirte jechuudha garaa Oromooti. Paarlaamaa keessatti fuula haaraa agarru kuni harki guddaan isaanii akkuma beektu kanaan fuula haaraati. San keessa hangaasadha. By the way, hangaasan eega biyyatti deebi'ee biyya san keessatti sagalee guddaa eenyutu filame yoo kan jedhamu ta'e Itoophiyaa keessatti hangaasan. Keeka rikoord. Hangaasan. Waa paarlaamaa san keessa jiru san keessaa humna caalaadhaan hallakkaame kan hin lakkaa'amin 80,000 plus hangaasan. Maaliidhaafi naan jedhe. Ummanni bahaa qabeenyi amma biyya san keessa qabeenyi tokko gaariin kan jiru Harar. Qabeenyi the only biyyi sunuu kan qabdu amma qabeenyi jabaan tokko asi. Ummata bahaa san keessa ammoo karaa bahaatii ummanni keenya nama isa fakkaatu dhuguma dubbachuudhaaf bara baay'eedhaaf namni dhaqeetillee kompiit godhellee hin jiru. Manni sun hin falmata harka guddaa. Waboo jedheetti waboo maquma wabootiif gaggaba. OPDO bar tokkollee fudhatee hin beeku. Juhaaroo dhaqee dhumarratti gaafa Juhaar dhaqe biyyan jira akkaataa bahanii simatanii I think Baqqalaa Garbaatis Maraaranillee dhaqanii ummanni sun gaafuma tokko gammachuudhaan OPDO fudhatee hin beeku ummanni sun. Hangaasaa gaaf tokko dhaqeen tureenillee wajjumaanii hangaasaa ummanni Harar ija abbaa keenya kan beekamu lafa san irratti hammuma feetanillee hoo kadhattan jarri kun dimokiraasiin beekanii jedhanii akkaataa haasaan hin beektan jaarran. So ummanni kun sanyii sanii ilaala, ija sanii ilaala. Kanaaf regardless nama addaa tokko nama ofii tokko kan ta'eef bahanii akka gaariitti filatan sagalee kennaniif namni akkaan kennine biyya san hangaasan sagalee san fudhatee dhufe paarlaamaa. Akkuma beektu kana of course hangaasaa qaamannan beekaa amma garuu inni asii inni gama biraa jira ani gama biraa jira amma nan beeke jechuun beekullee irra jiraatu warran beekullee irraa fadhe amma because one of the things namni biyya keessa jiruu fi namni bakka bilisummaa jiru gara waan ta'eef waliin haasoftee waliin mari'achuu illee dandeechu. Jarri Juhaar ummata beekaaf addunyaan beekaaf maneedhaa jiran. Kanaaf immoo yunuu odoon hidhamiin biyyattii sana namni kun akkuma maneedhaa jirutti ilaalamuu qaba. Kanaaf jara keenya option hoo qabaattan humaan jedhina manni keenya akka miidhamaa jiru akka du'aa jiru akka dubbiin akka hin taane keessa akka jiru waan beekaniif hin dubbatinaa hin jedhin. The last person eegan biyya kanatti deebi'e hanan dubbise hin dubbifneyyuu nan katabee mootummaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa Shimallis gaafa odoo nam tokko akka hin ergine loltoota teenya Oromiyaa keessa eegana yaadachiifte immoo ittan deebi'a dubbii ijootti warri kaleecha aykanii ture qabsoo keessatti Juhaaritti hirkatee qabsoo tana Juhaari wajjin amma Juhaar maneedhaa teenutti kan wajjin ture kan akka Fayyisaa Leellisaa kan akka Saaliyaa Saamii kan akka Caalaa Bulchoo kaleessa warri kaleessa Juhaaritti hirkatee amma Juhaari dhamutti wajjin ture kun jara kana amma as deebi'anii dhaqneen lollaa juntaan lolleedhanii uniformii uffatanii gadi bahuu isaanii suni ani ergaa gabaabsee kanan jedhu keessumaa dheengadda takkaa lamaa walitti dubbannee kanan jedhuun jara keenya kuni namuu waaqa birattis nama birattis garuma ta'inuu fudhataman qabu. Rakkinni keessan gadi baatanii haasa'u waa argachuu muti hojiitti galuu muti hojii biizinasaatitti galuu waa addaa muti. That is fine.
Garummoo gadi baatanii wantuuf tassan arraabuun sirriin. Anarraa ani biyya keessa taa'ee amma odoon Johaaritti quba qabee kaleessallee wajjin hin turre dhiyaa'u amboon durumaanuun balaaleffataa rakkinaa muti. Amma harkisaa kadhamee qabamee maniidhaa seenutti wajjin jiraatte har'a mootummaan kun gaarii godhe Abiyyi sirriidha hoo jetteen hin ta'u. Kaleessa opshinii jechuun ayyaan laallattuu yookiin jecha hamaa amma sannan ta'a waan ta'eef of eeggadhaa hin jaa. Ergaa kana waa'ee hangaasatitti deemu. Hangaasaa kaleessa wajjin qabsaa'aa turre. Hundi keessanuu hin beektan daasporaa bara turre. Hangaasaan Oromoodhaaf qabsaa'a. Mootummaa biyya saniitii fi haala amma jiru kanaa fi kursii amma irra taa'u kanarraa muti inni kan taa'e gaddi. Dhugaan Oromoo immoo dhugaa kaleessa haasa'isan. Of course waan inni jedhe sun amma kan akkatti wacan kaleessa hin dhageenyu har'a dhagaan. Kaleessa odoo dhagaanuu dhaga'uuf feene. Har'a garuu hin dhagaan. So namni kuni kaleessa maal jedhe? Kaleessa kan jedhe sun sirrii har'as irra deddeebinee jenna. Maqaan Itoophiyaatu nu kan dhufte Minilikiitu fide. Haile Sillaaseetu Itoophiyaa godhuudhaaf Itoophiyaa Abisiiniyaa turte. Ammallee fe'ii ummataatiin maqaan kun hoofeenii jijjiirra barus. I'm not sure Itoophiyaan tun maqaan kun itti fufaa. Lola kana booda. Maqaa kana biyya tana akka gaariitti jiraachisuudhaaf dhaloonni itti dhufu biyya tana sirumaa maqaa taniin jijjiirratee tan abdii qaban. Regardless maqaan kun jijjiiramuu qaba. Ameerikaanii fi biyyi guddattee akka uummanni hin diigame 110 million achiifas jijjigee rakkin akka itti finneef. So maqaa kanaa hin jijjiirrannaa jedhe what is wrong? Kaleessa kan jedhe hangaasan. Jecha inni jedhe san akkuman duratti kaasisan immoo Finfinneen fi Addis Ababaa saba tokkotu nu keessatti dhalate. Sabni kun eenyummaa isaaniitiin odoon ta'in maqaa magaalaa teenyaa ofitti moggaasee maqaa magaalaa sanii yaamamuu fe'e. Jarri kun eechaa dhufee odoon akkamitti Oromoon Oromummaa qaba. Tigreen Tigrummaa biyya Tigree yoo yaammata waan ofiitiin. Addis Ababeen ninyaa kan jedhu kun hoo Tigreen keessaa ba'e, hoo Oromoon keessaa ba'e, hoo Sumaaleen keessaa ba'e kana fe'e eenyu Ermiyaas Laggasaatiin dabalatee 360 miidiyaawwan qabaniif. Barasan no. Addis Ababee buloo biheer yeellam. Addis Ababee kan jedhamu Oromoon jira malee, Tigree jira malee Addis Ababee kan jedhu biheerri kun hin jiru. Maqaadha. Maqaan magaalaan sun immoo magaalaa abbaa qabdu. Eenyu uummanni kun hoo jedhe immoo uummanni kun arraba odoon ta'in dhaloonni isaanii ummata achi keessa jiraatan most of military kan haala adda addaatiin bara lolaasa walitti qabame san irraa kan dhalatan Oromoo himachuun feene Tigree himachuun feene ganda shanii jedhee lafa kaa'e. Bara biyya bilisaatii fi bilisaan haasa'u sana hangaasan jechuun bara shanii oduma dhibamanuu jedhan. To amma by the way ani Abiyyi wajjin fe'ii Abiyyiitiin himuuti inni kana jira. Abiyyi qubaan qabu. Garuu warri Abiyyi cabsuu fe'u amma hunoo kana nutti fideedhaniin ittiin cabsuudhaaf. So nuyi amma kan dhageenyu hangaasaa kan dhageenyu ani hangaasaa I am proud of him what he did. Waan inni jedhe sun sirriidhaan jedhe. Amma bakka taa'uu fi moti beek. Bakkeen amma inni jiru sirrii moti. Kaleecha garuu sirrii. Ammallee sanumaaf falmanne nuyi. Abiyyitu fidee achi kaayee nama akkanaati jedhan. Abiyyi immoo sirumaa like surprise itti ta'e. For a show Abiyyi mutu. Biyyatti kan galche hangaasaa. Abiyyi quballeen qabu waa'ee hangaasaa. Abiyyi caalaa garuu odoo amma sagalee ummataatiin muummichi ministeeraa biyya sanii odoo sagalee ummataatiin kan mirkanaa'u ta'e odoo paartiin kun keechaa ta'e piraayim ministeerii kan ta'u dhangaasadha malee Abiyyi mutu. Kuni haqa beek
filannoon ummataan kan deemu odoo ta'e he is triple than him voting in argate. So waa Oromooti meekalees waa Oromoo feetu haasa'e kalees har'an ta'ini. So waan kaleecha Oromoo fe'usantu har'a isaan ibiddatti qabsiisee nama kan achitti arguun isaanii Abiyyi akka achi ari aqanii petitionii hararraa akka walitti qabanii fidan waan hin jenne tokko hin jiru. Kana kan dhalate fe'i Abiyyi mutu Abiyyi rakkinarraa qaba sirumaa. Kanaafan jedhe ani akka nama tokkootitti yaaddoo hamaa keessa kanan jiru Hangaasaa Ibrahim akkuma caaluu dhabamuu hin danda'a anytime. Akkas taanan immoo Abiy Ahmed is responsible. Tasaachitti mul'ate waan ta'eef argaa keenya fe'an bakka sanitti kan jennuuf kanaaf ummata keenyanis kanan jedhe Hangaasaa kaleessaa malee kanarraa dagadhaa. Achi taa'anii garuu diinni waan nuu qophaa'u fi waan nuun jedhu irraa barachuu hin dandeenye. Oromoon qabsaa baay'ee qaba we don't care. Warra amma Abiyyi gaarii dheedhanii Abiyyi faarsu. Abiyyi faarsuun immoo biyya san keessa taa'anii yeuddeetaa giddeetaa jarri dirqama Abiyyi faarsuun achi teesse. Hamman biyyaa ba'utti profaayilii kiyyarra suuraa Abiyyiin kaawwadhee biyyaa ba'e. Because I know I can't survive. Keessumaa eega Hacaaluu galaafatan booda hammam namichi kun akka hammeenya fi jibba Oromoo irraa qabu kuni beekamaa waan ta'e kana kan dhalate. So jarri kan kaleessa taasaa waa'ee Hangaasaa har'a immoo nu immoo waan har'aa taasamu garaagarummaan keenya akana. Kan biraadhaan. Ambo kanumarratti Hangaasaa ittiin deebi'a. Amma hayyee Hangaasaan waan kaleessa dubbatee fi har'a Abashaan wacaa jirti jenne. Akkanumatti illee Girmaa Seefuudhaa saba guddaa Oromoo kana nama miliyoona 60 lollummaan kaabaa haadhumu malee safaarii Madagaskar aanuun gahaa fi kan saba kana arrabse har'a Adaanech Abeebee wajjin muudamee biiroo investmentiidhaa ta'uudhaan Finfinnee keessatti muudamee jira. Yoga dhugaa dubbannu taate Hangaasaan Amaaraatis Adaanech Abeebee bira jira. Hangaasaan Oromootis paarlaamaa keessa ta'uun maal rakkina qaba jechuudha. Namni har'a gara hundattuu muudamaa jiru namni qulqulluudhaa kam jechuudha. Akkuma duratti jedhisan ammas akkuma duratti jedhisan የሰሜኑን አጠናቁት እንጂ የተቀረው ገብስ ነው ሎሊ ካነን ጀቹ የተቀረው ገብስ ነው ከንጀሱን ማል ራከኤ ቱፊ ኦሮሞ ራቀበኒ ጃለነቲ ሞቲበር ጃለለ ማል ራቀብነ ወዶ ከንዱርተኤ አመበ ሎልኪ ኩን ከንኬኛ ከንጀኑ ከነራ ከንከ ድሩዩ ጋፎ ወያኔን ጨምደ Gaafa ummata Tigree cabsan amma wayyaanee kan jedhu sun as keessatti yeroon isaa kan dabre gizee yaallafabbat no. Wayyaanee jechuun amma ani tanan sammuu keessa godhadhee ittiin deemu ummata Tigraay. Isaanillee TPLF turanii beekamu. Maqaa isaaniitillee jijjiirratan ijoollee Tigraay dhaloota Tigraay kan lolaa jiru. So isaan maaliif experience irraa qaban? Engadde waboo keenya manni keenya kanii abdii irraa qabu abdii godhatee Finfinneetti eega galanii booda bara sannan yaadadha. Shaabiyaan golatti galchitee akkuma booda turee leencoo lataa hime sana golatti galchaniit bulaan keenya nolaa fixan. San keessaa Shaabiyatu harkaa qaba. Leencoo lataa ageenyu hundumaa turee wanni haasa'e. Ana kana dhiigammidaa dhabamsiisan. Goota gaafa san eenyummaa Oromootii akka har'a marroon kutatee kana karaan jedhee lafa ejjetee haasa'u kana keessaa fixan. San booda waboon akkatti sodaatamu sun Asmaraatti galee ittiin nu arrabsaa turan. 10 ta'anii 20 ta'aniitii waan hin jenne jiru. Gandi kun jechuudha.
gandi qubattoota waan nuun jenne hin jiru sababa gaafsan cabuun 91 addi bilisummaa Oromoo cabuun amilee keenya hundaa hin cabse achumaafis irkanneetuma ofirraa qoranne malee dogongorri gaafsan uumame jechuudha. Mooratti nu walaa galuun isaanii mooratti argamuun isaanii sun har'allee mooratti galchuuf deeme seenuma saniif dhufe bee abiyoot har'allee akkuma jiruun odoo akka tasaa alatti hafuu baate namni kun namni marroo jedhamu kun odoo alatti hafuu baate abiyoot kaatasis akkasumatti galchuu ture lammata sun so gandi kun kan jedhaa turu lola gara olaanutti ka'e kana kan ittaanu hin lollaa hiffinnaa Oromoo hin jilbiiffachiifnaa akkuma bara Miniligoone san baranallee isaa mo'achuu hin dandeenyaa halkanii guyyaatti yaafne kanuma ammas kan deemaa jiru propagaandaadhaanis qawweedhaanis akkuma jirutti. Saritaa deemu. Dubbii takka beekadu taayee fi eenyu hangaasa illeen saayiba dipaartimentii tokko keessa waliin jiranii waan beektee wahii tagaraana nyaattee jira jechuudha. Taayeen amma gaafa caffee keessa jiru caffee pirezidaantiin duruu muudamee qophaa'ee kaabineen pirezidaantii qophaa'ee sapiraayizii isa godhan jechuudha. Waan deemaa jiru quba qabaachaan turre achirratti illee haga ammaatu waan jookii fakkaatu ni agarraa jechuudha. Adeemsarratti gaafii qabaa fi falmii inni wanni san keessa godhe. Kun wanni garsiisu informationii gaappiidhaadha. Maqaan beektee OPDO haa jennu malee neetworkii san keessa hin jiraanne oduma isaan hojii jirtu waan garii quban qabdu. Haala akkasiitu taayee mudatee jechuudha. Amma wanni hangaasaas haala akkasiin na fakkaatu yeroo paarlamaa keessa taa'ee aandii shollaka alla hogaju wanni nan mul'atte maali hangaasaan laata akkuma abba taayeetti waan hin galinii fi jiraachuu dandeenya bakka tana jechuudha. Maaliif wanni abiyyiin quban qabne ta muudamtu hin jirtu inni ammoo lakki nama si jalaa shollokee ministeera ta'ee jira ragaa itti qaba hoggaajee gara takkaan naftajaa isaa reehataa jira. Yoo dubbiin tun ammoo deemtee taabii xuyixu taate qalmaaf akkuma hacaalutti qophaa'aa jechuun dandeenya. Amma sirra deebi'uu ta'e malee suni sirriidha. Akkuma jedhe san duratti gaafii duratti wajjin walitti dhiyaatte sirumaayyuu. Abiyyi namoonni assaayin godhe wanni inni achitti tarreessee lafa kaa'e sun hunduu tokko simpolaaf achi kaa'e malee angoon kanuma isaati. Hunduu walitti qabee takka takkaan ani itti gaafatamu isa ofii isaa jalatti hundeessi takkallee independent godhee gadi lakkifne. Any ministerial office indirectly isumaaf kan itti gaafatamu. Kanaaf achi keessatti namni tokko tokko gungumuullee itti ka'e. Maali hojii sitti baay'ataa jedhanii hinkaaf kunkuu sossobaa. Kana hunda akkamitti PM jalatti seena kun hunduu jedhanii gungumanii gaafatan paarlamaa keessatti agartee wantoota. Akkaataan hangaasan itti dhiyeechemmaa hangaasan immaa warra achi jiru kun beezaar fresh wanta akka beekuu hin danda'an. Isa dhiisitii caffee Oromiyaa keessatti I am definitely one fe'aa jedhu wanni fe'aa dhalatu malee Shimallis Abdiisatii fi namichumatu hojjete malee harki guddaan isaanii quban qaban. Sagaleedhanii mootii kan murtaa'u achitti. Taayee danda'aa namni akkanumaan itti maraata malee duris aangoon qabu ammalleen qabu hin haasahaa hin dubbataa hin obsuu miidiyaa wal lolaa jira halkanii guyyaayi so inni quban qabu wal dhabee. Inni anee taayee danda'a akkuma galgala galee maatii isaa laalutti Abiyyi ilaalaa bula. Rakkinni inni qabu san. Namichi is mentally stacked. Abiyyi irratti Abiyyuma faarsa inni. Odoomasiin qorka keechee taayee akkuma ganda hunoo artistii Amaaraa kana Abiyyi faarsaa bula inni. Namni Abiyyii fi PP ceequ hunduu taayee biratti fudhataman qaba. Maal jechuu keeti yoo siin jedhe inni garangalu istaa. Dadhabinni taayee kana foo inni achitti galee silaa odoo
nahar kaabate edheet ummata biratti aaran dubbat. That is like expose godhe jechuudha. Karaa hangaasatitti asaareemi. Warri haada. Ambo ima gaafiti yaafuu yeeffadhu. Namichi kuni sagalee Abiyyi oliidhaan filatamee paarlamaa keessa jira. Tokko amma shaniif filatame lama sadaffaa yaalama akkasas mabti qaba amiini namni isa beetee waan amma abashaa waccu kanaan illee nama beetee seeratti dhiyaachuu danda'u beechuki isa amma aangoo irraa buusuun very complicated waan ummataan filatamee achi jiruuf jechuki hin danda'anii odoo hin taane akka seeratti karaan cimaadha. Nama miseensa paarlamaa tokko sanuu kan filatamee amma torbeen guutiniif jechuuki mushirraa paarlamaa seene kana aangorraa ari'uun ni ulfaatti. Amma waan si gaafadhu karaan irra malu jechuuki galaafatuutu irra laaffataa na fakkaata akka amma argaa jiru kanatti hangaasaa ari'uurra hangaasaa koronaa qabsiisanuu summii nyaachisanuu akka hacaalutti xiyyiitiin rukutanuu mee lamaan kanarraa waggaa probability laattu hangaasaan aangorraa mulqamamoo in ajjeefama si fakkaata. Aangorraa namuu kaasuu hin danda'u kana booda odoo deeme illee biteenshira waa amma inni walitti qabanii finfinnee hoo gaafatte walloo dhaqxe yookiin Tuulama keessaa walitti qabdee hoo geessise hin ta'u. Ummanni Harar bakkeen ummanni isan nutaa illee itti godhe sun isaantu ibin odoo ta'ee illee walitti qabee namni kun achi nu ka'u jechuu ummata Harar qofuu danda'a jechuudha. Qa'een sun gandi sun maalifi isaan egaa kan muude fe'ii ummata sanii jala immoo seerri tokkoon eeyyamuuf nama kana achirraa buusuudhaaf taakka kan lammataa odoo buusee hoo amma inni nama tokko ari'a malee miliyoonni suni amma xiiqii isaaniitti itti bahaa jiran regardless akkuma siin jedhe san ummanni Oromoo immoo kana indi deechuudha waliigalli Oromiyaa akkuma beektu kana bakka tokko tuqan Oromoon bakka sanii bakka hunda ayyiti. Amma waa'ee dadhabinaa fi jabeenya hangaasatirraa himuti kan haasaa jiru. Xiiqii gandi nurratti deemaa jiruuf. Roorroodhaan hoo gadi bahan Oromoon dadhabaa ofiitillee hin jabeeffata beeku. So opshinni sun hin dalagu. Kanaafan jedhe hangaasaa akka tasaa kan be car accident summi ta'uu hin mala qaama hin beekamneen kanuma hundaa hoo haa ta'e Abiyoot itti gaafatama. Abiyoot balbala isaatirra taa'ee eeguu qaba. Hoo kan hin taane ta'e kanuman jedha amma saniif. Okay, kan biraa kan kanaa wajjin kaafte duratti hangaasaa sholkoo የገቡ ሌቦች ያሉ jedhee taase. Akkuma siin jedhe sanii namni tokko hootu markaatoo keessatti hattu leebaa jedhee namni hoo dura ari'u nan yaadadhaa. Namichi hate sunis innillee leebaa yakkaata akka namni san qabnu. Namuun jiru kana ta'isuma akka nama tokkooti irratti saamichaa fi hatuu hoo ta'e an akka Abiyoot kaasee rikoordii addunyaa kanarraa qaba jedhee hin yaadu. Yaadni namaa hin hatama, jechi namaa hin hamatamaa, hin fudhatamaa. Horiillee nan gaafatinaa in billions kan fudhate paarlaamaan illee gaafate kan nan gaafatee anatu kadhatee argate nama jedhu tokko. Qabeenya biyya sanii saamamaa jira definitely. Okay, so amma warri haaraa filamee paarlaamaa san keessa dheengadda muudame namni tokkollee hin jiru. Almost haaraa muti manni sun. Definitely Oromoo itti dhiise. Ani hangaasa wanni haasa'u bara wajjin jirru bara san keessumaahu I used to participate karaa birrii moti amma warri olaanu kun kan hatu bee birrii moti doolara ta'uu qaba. Birriin immaa guutte birriin Itoophiyaa it is useless wanuma hagan faayidaan qabdu. So warri inni achi kaa'e sun
hojjettuu abiyoot kaasaayit harki guddaan san keessaa akkuma siin jedhisanii kanan beeku used to be amma addaan baane kuni there is red line between us ani namuun dubbisu maalifi namni anaa wajjin haasawu namni anaa wajjin dubbatu Itoophiyaa keessa taa'ee bombi bakkiisuu ijoon damizoor ማለት ነው bombi ofii keessa keessee namni dubbatu hin jiru qunnamtii du'aaf taa'aa jechuudha so dur evidensiitu jira evidensii jajjabaan harkaa qaba san keessaa hangaasa sanillee quba qaba James Croppan jedhan international company bittaa fi gurgurra export fi import biyya galu kana dollar irraan kan deemu kan to'atu Ahmed Shideeti fi Iyyoob Takkaalii jarri kun immoo Dirredawaa keessatti Jijjigaatti United Emirates baankii isaanii Ameerikaatti firoota isaaniitiin ifatti namnuu hinaasaa evidensiin ala jira akkatti waan jedhumoo especially Iyyoob Takkaalii namni kun Oromoodha hin jedheen deebi'ee engadda sii kaasee natti fakkaatanu miidiyaa kamirratti naasee hin beeku Iyyoob Takkaalii Oromoodha jedhee tan Shimallis Abdiisaa gaafadheen because ejjennoon inni ummata keenya irraa qabu baay'ee adda miidhaa fi jibbin irraa qabu han hojjetuuf eenyu Abiyyiif hojjetan jarri kun jaruma santu deebi ammallee engadda dhumarratti albuuda kanan fe'anii karaa waa argachuudhaaf qawwee kanaan kan jedhe karaa biyya Arabaa kan deeman isaan exceptionally wanda ta'e jechuudha kan hojjetu I am sure ummanni confused ta'uun qabu angaasan anaan jedhinaa saniin jedhinaa kanaan jedhinaa jedhu san nama achi jiru saniif I am sure 100% he talking about Ahmed Shide Iyyoob ittaadhiif nu sumatti achi kaa so kuni beekamuu qaba evidensii qabaa akkuma hin jedhe qabatamaadhanii kabajamoo የተከበሩ ሚኒስትር ፕራይም ሚኒስትር ከፈቀዱልኝ ኤዴስለ ነያደ የጀዳ ኤቪደንሲ ቀበዳቲ ኤቪደንሲ ሰን አይ ፕሮሚስ ኡመተ ኪያፊስ ኡመተ እንዳፉ ኤቪደንሲ ሰን ኦፍራቴ ነሚቺ አቺ ኤርጉ ባቴ በሪአኔ ገሪ ለኪሱ ዳኒ ቆጲ ዋይን ቀቡፊ አካታይን ቀቡ ኢፍ ሳሚቺ ፊ ወንኒ ኖጀታጁ አማ ሀረር ኬሳ ሀረሪ ኤኝቱ አከቶት ኤክስፖርት ኤኙ አከጎሩ ጫቲ ኤኙ ደላለን ኢሳ ኤቹ ቻርጅን ኢሳ ደ ወነ ሁንዱ ቀበል ሁንዱ ወር አንጎ ኬስ ጅርን አካታ ሆሪን ረሙፍ ባንኪ ከመከ ረሙፍ ሶ ሰኒራ ከኤቲ ዲፊኒትሊ ummata achi keessa jiru sani Abiyyi wajjin hun hojjetu waan ta'eef Abiyyi san abeetii muti. Lij dannaatu amit astamaarech akka hattuun jiraatu anuunan beekaa jedheeni gaggabanii fuulli gurraachee afaan qabatanii sholkoo eegabbaa jennaan inni sholkoo gabbaaleefaa jennaan immoo qubattoonni sholkoo paarlaamaa eegabbaa jedhanii sholkoon tun beefematii taate amma. Akkuma Keenyaa kana jechuudha. Angaasaa sholkoon paarlaamaa eegabbaa. Sunimmaa balbala banaa seeni sholkoo ayyalam. Dhokateetii xiqqaateetii muti Ahmed Shidee kan seenu fe'ii isaatiin namichi wallaalitii fi muti bata baraggada baran eegabbaa. Sholkoo ayyalam. Hin beekama. Han beekuu qabu manni garuu ani iskeelii tatana ammam in billions. xiqqaatu multi millions jenna haasofne malee mindaan hankaffalamuuf ji'atti 10,000 jechuun har'a laala waan jiru maaliif akkamitti jiraachuu danda'a namni mootummaa keessa hojjetu haala sanii
Adaamaa oo dhaqanii halkanii guyyaa hoteela rafiin walgayii. So it is like 160 or $50 in a month jechuudha. Olaal. So namni hunduu hin haka, namni hunduu hin fudhata, namni hunduu reasonable amount haa fudhatan. Warri kun garuu akkaataan itti saamani horii guddaadha jechuu fe'eeti hangaasan. Namichi saniin beekaa Abiyoot akka gaariitti saniin hubataa. So sanii itti dhiifna. Ammaa fi kanuma. Gabaabinaan akkuma beekte tafariin ja'an saniin ja'an ammaani hangaasaadhaani. Garaagarummaa siyaasaa feene haa qabaannu namni keenya hoggaa beektee nama keenyaa fi nafxanyaa taatee hogguu nama keenya bira dhaabbanna. Aadaa kanallee barachuu qabna jechuudha. Hangaasaa siyaasaan teenya guutuudhaa guututti adda adda. Hamtuun dubbatee jira waliin nuti feenuuf ta'e fadhu adda adda kaayyoon teenya adda adda ammoo dhiiga tokko hojii qabna. Amaarri anarraan tarkaanfatee isatti akka roorrisu san hin fudhadhu. Ammoo Oromtichi waan tafarii baantiin jeen hangaasaan jaan akka gaammitti jechuudha. Hoolaan lakkuu dhalti. Oromiyaatti hoolaan lakkuu dhalti. Ofirraa eegee hangaasaa jaratti nama qaltiin jaan jechuudha. Yoga kabeeku taate illama isaa qophaa'e kana gaardii isaa heddummeeffachuudhaan taatu of dagachuun qabu. Bikka nyaatutti illee, bikka dhugullee, bikka oolullee arra nafxanyaan hoomuu daran Addis Abebeen akkuma kaleessaa caaluudhaaf dhaadataa turte sababa addaatiif arra immoo sitti dhaadataa jirti. Dookeen barbaannu. Of eeguun ammoo ta'eeti jechuudha. Oromiyaatti hoolaan lakkuu dhalti ofirraa eegi hangaasa nafxanyaan nama qaltii jennaan. Tan akkasitti haa bira kunnu. Mee teeknishaanni kiyyoo qophii taate warra ispoortiidhaa tokko isa agarsiiseetiin nama amata meeqa qabsoo Oromoo keessa ture aangoo isaa waan xiqqoo kanaan jijjiirate ammoo tunis waan nama gaddisiiftu jechuudha. Dhaaba kee gantee Oromoo gantee waa hunda dhiiftee ammoo muudamni ati fudhattee baalannaa ispoortii jechuun dhugatti waan nama ajaa'ibsiisu. Teeknishaanni qophii yoo ta'e irraan waa kaayuu ammoo gabaabinaan akka gaafitti wanni si gaafadhu hulo. Amma akka agartanitti namni beektee ministeerri dhimma kanaa obbo beektee Mardaasaa Qajeelaati. Mardaasaa Qajeelaadhaa Oromoorraa Oromoo ganee dhaaba isaa ganee hoggaa 40 booda muudama kanaaf dhimma kanaaf muudamee jirtu baalannaa ispoortii ministeerii. Bahali jechuun kun iskistaan akka taphatan bahaliidha. Utaaluu fi fishkaan ammoo ispoortiidha. Dhimma iskistaa fi ispoortiidhaatti kan itti gaafatamu Mardaasaa Qajeelaati. Gaaffiin tiyya amma Amboodhaaf. Hoggaa hagana guutuu bilisaa fixatee muudama akkanaatiin sossobamuun tunoo waan nama gaddisiisuu miti jechuudha. Dhibba tokkoffanii duubatti deebisaa jedhee dhaadhateedhaan. Ani kana gurra kiyyaan hin dhageenye namni Abiyoot Kaasayee kun Oromoo. Jechuun gaa silaa umrii nama tokkoo duubatti hin deebiftu haala adda addaatiin amlee Oromoo cabsite. Namni rakkina kaleessatirraa illee wabbarataa nuu amma waa'ee namicha sanii qofa odoo hin ta'in namni kun maqaa adda bilisummaa Oromootiin beekama. Odoo ammuma fe'ellee ta'e gaafa hojiirra jiru kan hin hojjenne kan goonennee iyyuma maraannu ittiin haa lollu malee seenadhaaf ta'a. Seenadhaaf uffannaa.
ala saniini odoo sooranii odoo maatiitti galee odoo adabatee siyaasaa keessaa bahe sunuu Oromoodhaa ulfina sila. Maal godhuu fe'e Abiyoot? Oromoo arrabsuu fe'e, Oromoo cabsuu fe'e, adda bilisummaa Oromoo akka homaan ta'in akka nama yarchuu hoogganamaa ture amma har'a hin ga'ini. Har'a jalaa baanee beeki dandamanne. Kanaafan akka jedha malee sila odoo har'a haala kanaan ijaaramuu baannee akka jedheen haasoo miidiyaa irratti dhufe. Inni fe'iin isaa garuu Oromoo cabsuu fe'e beeku. Kuni idaa gabsinoo kan jedhu odoo takka gara olaanu moonne hin moonne Oromoo kan jedhu Oromoon homaa Oromooti kan jedhu saniin wal fakkaata. Namichi kun ogummaa kanaan qabu angoomooti. Kuni dubartiinii fi akkanumaa warri seenaa kan barsiisa amma baay'ee kan barsiisa. Oromoon achi keessa hunqeefne bakka seenyi iskistaan humni astamiro baay'ee jechuun qaacha. Ofiifuun beeku namichi oliin jedhu gadi hin jedhu akkuma nama jara kanaati. So arraba parpazii lafa nuukaa beeki amma kani maaliif hoggaa ajaaba kana turree kan jedhu tokkollee rakkinaa beekinu. Na yaadadhaan lakki addi bilisummaa Oromoo rakkina keessa jira Asmaraatti. Lakki ijoolleen teenya hidhamtee miila dabreessi hime. Warri kaleessa noo akkamitti akkana jettee riinaa mormaa turani. Har'a immoo laga ce'anii PP wajjin nutti as garagalanii hoona ceeqani nan kofla tokko dheengadde. Namni tokko na arrabsee arrabni biyya kanatti gaafsanii akkuma beektu kana gaayi. Ijoolleen keessumaahuu rakkina qabde Asmaraatti lafa jalatti hidhanii lafa qotaa jiranii. Ijoolleen teenya waboonii kun maraatanii nama ijaan argee gaazexoota isaaniitiin gaafadhee kunoo isin biratti gadi fide. Akkamitti diina wajjin dhaabbattee akka jetti warri jedhan sun san booda gurbaa tokko gaafanii hoteela jiru nan yaadadhaa takka takkaan keechumaa'u rakkinni lafa san jiru sossa'uu dadhabanii achitti maraatanii yookiin maatii isaanii wajjin hin jiraanne yookiin bakka lolaan dhaqne yookiin immoo achitti illee jiru hin jiraanne rakkina keessa turan. Warri kanaa kun immoo dadhabina bara saniitifuu itti gaafatamuutu irra ture. Har'a mee argaa jara kee amma gammachuu nutti toran. Facebook keenya irratti fi waboona haala saniin hoo bookkisu biyya keessaa qawween tokko hin dhakaamne amma maquutti lolluun kaanii hin deellaan. Uummanni kun bibittinnaa'ee gandatti hoo galabe qeerroo wajjin takka walii dhufnaan Abiy echa seena diroon garamitti erguu danda'a. Diinni keenya kana immoo ittimu takka takka. Warri amma soba ba'u kunillee hoo afaan qabachuu baate gaafa san dhugaa ba'anii beeku. Tan teenya malee immoo nuyi tan biraaf feenu. Qeerroon har'a beeku. Marroo hoo jedhan maaliin siyaasaa moti beeku. Marroon siyaasaa roobni amma ga'utti. Siyaasanii fi lolli garagara. Biyya teenya qawweedhaan nu alaa cabsanii nurraa fudhatanii qawweedhaan cabsinee deeffannaa. Whether you like it or not. So, Johaaroo jedhanu Johaar nama siyaasata. Borubee amma siyaasaa poolisii biyya tokko yookiin konstituushinii biyya tokko akkaataa wajjin jiraan akkuma hangaasan bara wayyoo bara ala jiru haasa'e biyya jijjiirramu seera jijjiirramu akkamitti waliin bulle maal han jedhu sana. Waboonoo Oromiyaa ni Oromoo biyyi teenyis immoo Oromiyaa kan jedhu sana. Ambo saana raadhume tawalli naafitte amma gumgumii wayii takkaatu asoomaa jira hagam takka qabatama taatiin beeku ammoo Abiyyiin qumaara taphachuudhaan namoonni beeka jechuudha. Haal muddama amma keessa jiru kana keessaa of baasuudhaaf yeroo bitachuudhaaf mooraa qabsoo Oromoo burjaajeessuudhaaf adda qooduudhaaf qaamaaf qalbiidha Oromoon gara woboo xiyyeeffate kanallee booda deebisuudhaaf waan adda addaa yaalii godhuun isaanii mala. Gaafiin tiyya immoo hamiinsi dhufaa jiru keessaa hagam takka qabatama taateen beeku garuu sadarkaa hamiinsatti wanni ja'amaa jiru Abiyyiin
marii gaggeeffate amma gaggeeffataa jiraadha. Jawaar gadhiisuudhaaf Jawaarii fi hidhamtoota siyaasaadha. Mee waayilota kee kan durirraa taatu garuma fadheenuu haa taatu eeruun amma information si bira jirurraa hagam takka probable jettee yaadda Abiyyiin Jawaarii fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo gadhiisuudhaaf. Maajii koordii tokko qaba gabaabsee jechuudhaaf. Maajii koordiin itti fayyadamu tun irq salaam yiqirtaa kan jedhu tokko qaba. Kan ittiin nama shawwadu. So amma eega as geenye booda nuyi toleraansii qabna waan hundaafuyyuu amma biyya tana nagaa godhuudhaaf haala jiru kana qabbaneessuudhaaf ahunin yiqirtaa ijaachiin saffiinu jedhee ammallee gurgurtaan kan jiru gadhiisuuf Jawaarii fi hundumaa warra hidhaa jiru kana jechuudha. Warra uummanni gaafate qeerroo nama ka'ee keessumaa hudheen gadda eega argee booda he got every reason. Sanitu jira susirrii namicha. Egaa ati waan feete yaadi namni waan biree fe'ee haa yaadu. So geemiin inni taphatu kan yiqirtaan jedhu akkuma jara yiqirtaan naa yennirat jedheetuma boombii irratti raabsaa jiru warra Tigraayissanuu. Ani akka personally amma feeling kinky. You know when I was there, gaafan biyya ture. Namni kuni abdiirraa kutadhee nama kana fuuldura ejjettee justify godhuu waan tokkollee soba hin dandeessu. Soba haasaa, soba odeessaa, waan har'a itti deebi'e kun hin jiru waan ta'eef. Anaaf erqamni bal tanbarkikoo lamminoo yookiin miilarra na kufaniitis haa jedhu waan ofii haa jedhu. Ani kanan fe'u garuu Jawaar alatti arguu fe'u. Jawaar oo ala bahe waa hojjetu san beeka. Garuu ani namni keenya achi jiru sun hunduu mana hidhaatii akka bahaniif fe'e. Maandeellan bee gaafa hidhamu san South Africa addunyaa waan dubbattuu fi jarri waan sammuu qabuuf. Even for that matter Tigreeni warri wayyaaneen kun they have common sense. Gaafa san akkan taani taanan gallakkisan. Abiyyi nama akkasiin itti fakkaatuun. So yiqirtaa argoollatin dhiifama godheetiifis innuu dhiifama gaafatee odoo bahee jechaan tureen gaafa san. Mindinoo Jawaar dhiifama gaafadhuuti bahiin jedha. Eega bahee booda abbaan beeka. Ammallee warri keenya hayyoonni mana hidhaa jiran balleessaa yakkina tokko malee inni waluma fe'e haa jedhu odoo mana hidhaatii gaaf tokko bahanii nan beeka. Sun immoo qabsoo Oromoo keessatti guyyaa 10 kan fudhatu ta'e an akka Jawaar kun odoo alaa qabaanne guyyaa 5tti gad deebisa walitti hidhanii waan deemu waan ta'e kan ani kanan beeku. In gallakkisaa kan jedhu sanan shakkii qaba malee odoo bahee yiqirtaa gallakkise ani akka nama tokkooti. This is my personal opinion. Kan caalaa homaa jechuun fe'u waliin agartuun teenya kanuma. Ayyee gaariidhaa gabaabduutti boleessa keenyallee Rabbi haa baasu. Qabsoo teenyaa Rabbi haa baasu. Ani fedhiin tiyyaa fi gammachuun kiyya isa kadhadhee odoo hin taane falmadhee goota kiyya cabsee baasu sani kan hin jaaladhu. Haala san Waaqayyo na anjeessu. Waboon kiyya dhufee Jawaar baasuu santu naaf seenaa jechuu kiyya. Mee dhaamsi baay'eedhaa saateenya xumurannee qophii tana fakkaatutti gaa walitti dachaanaa. Taarraa tanas maratiin xumuraa dhaamsa baay'eedhaaf carraase kan. Guma jechumaati jetti kanarraa hin ta'a. Jawaar innis gallakkise innis gallakkisuu baate biyyattiin suni kana booda kan mo'achuu qabnu irreen teenya adda bilisummaa Oromootii waboodha. Tanaafte siyaasa. Asanirraa rakkina hin qabu. Garuu immoo waa tokko shakka. Namni nama balleessa waan ta'eef Oromoo sanillee cinaatti ilaaluu qabu. Ni gootota tana abuun feenu. Namichi kun nama siyaasa tiimuti. Namichi kun nama balleessetti hin bade waan ta'eef sannaa qabata. Dhaamsi kiyya kan addaa ani dhuguma jechuudha fi Oromoon namni ta'e. Namni ani Oromoo ofiin jedhu. Ija isaa, qabeenya isaa, beekumsa isaa hundaa amma karaa wabootitti deebisuu qaban jedha. Itti dhiisaa xiiqii ganda jechu kana. Individuaalii jala hoo deemne akkanumaan yeroo fidha malee
jijjiiramni tokkollee fiduu hin danda'u. Wasting a time. Namicha tokkorra itti aangooni isa achirraa buusuudhaaf focus godhuu qabna. Karaa hundaan yaadan qabeenyan waan hundaan kanan jedhu kanuma kun dhaaba kan caalaa waan itti da'uun qabu. Tanuma sammuudhaa qaba ammaaf. Faaduu waa dhugaa irraa wal mari'annee uummanni keenya illee waa iddoo akkasirraa qayyabatan hubatan abdii guddaa qabnaa. Irra deebiidhaan affeeraa keenya kabajjii asirratti horii bulii deebani.